Hanjamaan takka hin jiru. Hanjamaan takka hin jiru. Baraam Hanjamaan takka hin jiru. maal sin jedhe? Maal inni beekta? Wanni akkanaatu hanjama eessa taatu hanjamaa. Awan dubbiin isa waayee. Shaqqa gootee. Deema. Waan deemee guddaa. Wallaahi Obboleettii si qabna. Wallaahi hanjamaa kana hin beeku. Hanjamaa guddaa guddaa. Ammoo waan biraan sin jedhu. Laa faraani faraani wallaahi ala gumarratti hin dhiisa malee wallaahi billahi. Mee kam si godhe haa isaa hojii bitume. Mee dubbadhu ajeerwa. Kam si godhe Yaani haa kam si godhe Soomaalee kaniin fadhe kaniin fadhan Inni hamma itti heerumu. kaniin Hamma fadhan itti heerumu. kaniin fadhan Laala. kaniin fadhan. Ilmaan eessuma taa'anii kennu jaalala. Walii galtanii jiru. Rooza. Wanti wanti wanti. Walii galtanii jiru. Hin beeku jaarsaaf jinni. Wallahi. No no no. Namallee bar daaboo daaboo qaba daaboo Abdullaa qaba bar. Daaboo bara isumaa barsiin buuse jechuun jira. Yaafii cabde siree waan akkanaa ta'e. Wallahi. Wallahi waan akkanaa ta'e. Ani sirraa dhageen garuu ana guyyaa tokko akkana naan jettee jirti ni beektaa? Ani sumaatti guyyaa tokko akkana naan jee ni beektaa? Ammoo namni irraa dhage nama biraa. Roozaadhaa fi Faaximaa keessaa fuudhu deemaa. Ilmoo isaa fuudha. Ilmoo isaati. Boo gubbaan Usme dhalaa bani aadam taati jirtu tan dura jira naa Faatimaan ba'an deeggarta naa Faatimaan deeggarta dura de dhalaa bani aadam taati jirtu osoo laallatin nu fuudhaan. Maali? Suuqan seenne. Maali suuyni? Namni haaraa kana. Suuqan eeddaa kan shunkurtaati Faatimaa deebi beena. No, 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 no. Wallaahi bu'aan akkanaa kan naa seena. Nama nama dura lafa irraa. Osoo dhaggeeffadhu waan takka siima. Osoo namni wallaahi waan akkanaa kan naa seena. No, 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 no. Si as tibatan dubbiin tummee dubbii taatu meeqoon. Ati amma inni kun siin fuudhoo yeroo yeroo inni kun jira. Yaa akhi callisiree dubbii taatu haase dubbiin taana naa seeni. Fakkeenyaaf haa dubbii taatu ni nyaata. Fakkeenyaaf bari yaali yookaan yaalii yookaan yaanii yaada ilma namaati jedha. Amma inni kun abbaan namaa si duraa sababa siin fuudhoo siin ta'e si baasu moo si baasu moo yoo fakkeenyaaf. Haasawummaan kun hin tolu biraa waan biraa tolu. Innummaan Waan immoo biraa tolu. innummaan Eewwan biraa tolu. Bari wannummaan biraa sun fakkeenyaaf hin siin jedhe amma jibbansa isaa qabda moo yaaniidha malee ati tun gaadha laata inni kun dhiira jechuuf hin siin jedhe malee yoon feenes hin fedhu malee maal siin ta'in naan taane jechuma malee magaalaa jira. Inni maali waan siin ta'in siin tahini way ammas amma yaa siinee yaa annan aara waan akkanaa kan naa ta'e. Wallahi. Wallahi annan aara waan akkanaa naa ta'e. Bar namaan jamaa godhanii. Wallahi. Wallahi namaan jamaa godhanii. Damina bari. Yaa kiyyan damiina siin hin jenne. Bara waan biraatiif siin jenne yaani jechuma kana inni namni kun maalirra dhaabbatee isa kanaan akkana jaa jechuun siin jee si gaafate malee waan biraa laata. Nama kamtu akkas jaala. Hanga namumarraa hin dhage ijoollumarraa isaarra hin dhage gaasi isaaraa gamasiisee irratti hanga achi jirte gaa kitaabni kun yoo yoo jiraatu taate jechuun siin jee malee. Siin qabduun malee. Yaa jiraatu bishaan No, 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 no. Yaa bulaan masuulis gurguraa bulaan. Tatti dhaammataa argaa bulaan irraa harkan bira kaachuu. Maali harki suuqa mana hin jiru. Harki suuqa mana hin Maali jiru. maali irratti kan wal qabdan? Maali maali kan wal qabdan? Bari yaanii duraan beektaa akkumaan dheengatti siin jeesanitti Saalamaan keessaa tokko fuudhu deemaa. ati dubbii kan dhageessu. Ati waan jettu irraa walte moo? Oo jero bishaan lama hedduu nama bitan jira. Maal bishaan kana itti musaatisa? Bishaan hin kadhanne dhaqe bishaan. Bishaan 200 ta'a. 200 suutii moo? Yaman. Ati yoo nama dhageesse Mi'oota shiriin. waan takka illee hin dhageenye. Biyyuma Egaa himaa kaa abbaan beekee ni jira. abbaan ni jira himaadhaan akkamitti ati waan takka illee hin dhageenye. Maal? Inni maal si jedhu jira amma? Saamee isa inni of garmaata. Eh. Isumarraa amma dhaga'u. Isumarraa amma dhageesse. Dhaloota na roozaan biratti gaadha namaa bitee waan dha. Sammanaatti guutuu malee biraa Wanti maal haasa'e? Sangaa baraanuu irraa gaafachuu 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 beekaa Roozaan hin beeku. Roozaan Ani yoomi wallahi wallahi as mooraa kana waa hedduu waa hedduu ciisa wallahi. Bal mooraan mooraa gaarii. Wallahi billahi waa hedduu ciisa. Mee akkamitti Roozaa? Kuma wanni hedduun jirtu. Irraa takka illee waan qabdu. Ani Isin mee waan quba qabdan naa himaa waan. tanii dhagee immoo tanii dhagee tanii fi dhagee Mansuurii fi Musliimoonni karaa hundi irratti shoorri dhumata. Asii haati dalagaa hojjetu miti. Dalagaa damma haa dhukkubee dalagaa irraa buute kana malee san duru ijaazaa namaa buute. Eessatti ambaatii meeqa kan dalagaa seenu? Akkas jedhanii dubbachuu jiran qaama. Eessatti Ijaazaa buutee mucaan akkasi fuudhee. Dhala hedduu dhageenya. Yoo Ogummaan isin itti dhufuu diddee gabiratti ijaazaa namaa buute. Dhaabbaamee isinii bilma. Ijaazaa nama buutee kam sarbee hir'uu diddee Roozaan. Ji'a 2 ji'a 2 ji'a 3 deemta. Ji'a 1 dalagattee Ji'a 1 guyyaa. Inni aadaa ture isin inni ajjannaa ture isin ajjannaa. Fayyaadha malee akka nama lafaa kaatanii hin jenna. Wanti inni kun nama jira jira ammaa tana. Akka nama tokkotti Fakkeenyaaf Mansuur jedhu Mansuur. Amiyyoon tun waan akkanaa qabdu. Dhagee. Miyyoo tana naatu isin irra beekan. Mansuur keenya dhaabbatu isin hima. Amma eegan baatee eegan eegan dalagaa irraa dhufe sabti na jirtu na argite torbaan 3 baay'ee takkan dalaga. Maal akka dalagatti? Baatiin torbaan 3 wanta irratti argite achi dura an lafa taa'e taa'ee achi achi hin ta'in dura sababaan itti torbaan 3 taa'eewu yoo dalagaan naa dhufte asiin deebi'aadha malee waan biraatiin achi buute annee Amma laal beeksisa akkanas gurguratamtee ni annamuma isaa mee taa'ee Mansuur keenya. Ollaan gurgurame mee akkana jedhu. Annamuma roozaa Gurguraacha isaa isaa bakka bira buute jiru san garte wallahi billahi sana manaa lafa kaa'u. Aanaa lafaa waan akkami? Wallahi isa mee mana eenyuutiin beekame? Ati duruu biyya bartee Roozaan Meeshaa miyyoo tun lafaa waan beektu nama waan beektu dura waan akkana jedhu. Laa laa laa. Saniifuu. Ani asumatti dhufanii isa kuufanii na dhufee dalagaa irraa dhufne. Asumatti hin taane Laa laa Roozaa. Bishaan Roozaa. maaltu goosennaa waan keessa Laa jiru. Roozaa. Yeroo maaltu keessa jira duuba? Dhaggeeffatu Wayiin keessa jira jechuudha. Dhaggeeffatu si bilma. Ati ammoo kayyuu dhugu mana keessatti jaalala lafaa dhugaan guutee Mee jiraatu amma taate. eenyuutiin beekaa'e? Nuti illee bara amma. Laa laa. Mana eenyuutiin beekaa'e nani eenyu eenyu bakka eenyu Ani akka yaadaan inni akkini. karaan karaan dhageesse. Akkasuma jedhuu Ani ijoollee duraanis namni dubbifti. Karaan dhageesse Asii ijoollee ijoollee gantee keenyaa si ka ollaatu gaafannee argite argite ijoollee gantee keenyaa ka ollaa argite amma nuureedha jechaa fi ollaadhaa mi wallaa isaan hin dubbisin naan jedhe. Laa. Amma nuti wanni nuun jedhu. Amma nuun jedhu. Wanni dhaabbatee gaafate ani bakka isin guddisne gubbaa kanaatu biyyoon as bira jirti. Akkamitti waan akkanaa dalayti maqaan kun waan eeggamu maan gaafatin. Ambar maqa dhugaadha faraan na gaafatee jiru. Duraan dalagaas deebi'eetiin eegaan dalagaa. Amma maal nuun jallaan miyyoon garaa qabdi ulfii ji'a 1. Ani kofaltaa? Na kafaltaa. Annuma kaflata irratti hin beeku. Irratti hin beeku akkamitti? Irratti hin beeku numa kaflata. Ay maaliif hin kafalle? Yeroo ta'u waan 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 nama guutee jiraate. Waan raasaa godhi waan kana. Akkamitti akkamitti waan akkanaa dalagdan? Raasaa ta'a. Tunaatan meen marraas waan akkana. Akkamitti waan akkanaa naasoo akkamitti yaazaa buutee ati haa nu bee as jirta mana kana jirta. Eenyu finbe? Eenyu finbe? Namaan Maal namaan bu'eef. Eenyu nam meeqa jenaa jentee mudura asii nam meeqa guyyaa hello halo halo halima halo inni halimaa jaate halo jettaan inni halimaa jaate halo jettaan. Yaa wanta guddina waan akkana. Taphaa miti Roozaa. Roozaa taphaa waan akkanaa kana amma illee yakka akkamitti argameeti maqaa keetiifuu gaarii miti yaa nuti ammaan tana Awaanii bira dalageen beekne waan rabbiin narra keenya qaccee rabbiin na ureen tani if uradhe tan narra na jaatu dalageen. Maaliif natti hin beeku? Dalageen beeku rabbiin naan jedhe ilma namaati kanaan jedhe. Sa yoo Rabbiin hin jiru nama siidaa malee yoo taatee fudhannoo muka siidaa. Dhaggeeffadhu namni namni maalaayanii maalaayanii haasa'u namni dhageesse an namni waan fedhe roozaan amma asii gabbaatee bosona Mataan gara gara dubbise. osoo nuti agarru Akkuma kana tanaaf dhagahuun fadhu. Dhageeffadhu haa. osoo nuti agarruuti asitti miyyoon tun akkana dalaydee yoo jira argite wallahi yoo ta rabbii taate malee wallahi ta namaa qaccee gurraa tana jira. Kanamaa ooluu baran isaanumaa kana waliin jiru hunda beekee sammaaru sirrii malee sayyoo gartee. Bara an an namuma dubbii tana of namuma kana jiru namuma kana arguu barbaada ijumaan isaa arguu barbaada. Nam ijumaan akkatti taa'u barbaada. Namni silaa jettee jettee dhagahamee Yoo namni. gartees yoo salata akkanii siin naan beekamu. Yaa Yoo salata akkanii siin naan beekamu oggusanii maal godhuu waan maal godhuu dandeessu gaafattee. Bar yoo san taates mee eenyuun na dhorkame mee eenyu namni na dhorkame jira. Hawaasni Eessa jira mee? Buumo Wanni kun waan ta'eef. buumo. Mee mana eenyutti hin bu'u. Annama bakkumaa itti bu'e san qofa sanumaan fadhaa bara. Bakka itti bu'e namaan namaan bu'eef sanuma bichaan arguu fadhaa bara. Wal amma wal amma waan masuudee karaan akkana jee wal gaafata. Ati ati ta'a wal gaafatan isaan asiin isaan biraa deemee Nama ganda keenyaati nama dhufte. waan waan achitti hafee waan achitti hafee ani amma jedhama karaan karaan asii dawwalee jechuudha. Waa hedduu naan jee sila akkasirra dhufee jechuudha. Yoo dandeessu kan turan karaan barbaadaa jechuudha. Ani akka sa'aatii meeqa qabadhee maal karaan wallaahi hidhaan obboleessa kiyya daran isa badha. Dhageesse argite obboleessa kiyya daran obboleessa kiyya daran argite hayyee deemu. Faraan jedha wallaahi annan Karaan naan jama namaan jedha. Ilma namaa wallaahi faraan booda hin jibbeen. Ilma namaa faraan booda numa hin jibbeen. Qasaman billaa nan jibbeen faraan booda. Mee namnummaa namnummaan tokko akkamitti mee mana eenyutti ijaajaa buute jedha. Manuma eenyuti mee eenyu bakka buute ani ittiin jawwaala akkan qabu. Yoo waan qabdu Anammaa ati manaa tana bira dalagu san wallaahi yamaniis inuma yoo raqama yamanii taate inuma sittiin kan nunaa jetteeti akkanatti guyya meeqa iyyee kamanatti kan iyyee isiidhaa hunda dabalatu yoo Itoophiyaa taate ni dawwalata amma Itoophiyaa baa guyya meeqaan warra kan dubbise Warra kan dubbite warra kan dubbise argite Aye. isiin itti naanite Akkamitti na karaan booda nama jibba jibbaa maaltu ta'e hayyaa isaa butee samaan jibbi. Hayyaa isaa butee samaan jibbi hayyaa isaa butee. Wai karaan qofaan hunda karaan gubatee. mucaa minni mucaa Mucaa kan kami mucaa kami mucaa mucaa butee hin beektu. mucaa butee Eh. waan akkana na seenaa waan akkana na seenaa hin jiru. Waan isaa waan naa seenaa. Waan takka laala amma cabsiin ta'u namaan ta'u. Cabsii fi jinniin hin jirtu boo namarraa harka qabuunis hin jirtu. Namarraa harka qabuun Dhaggeeffachaa jirtu. jiru nama. Imaan nu sirraa harka qabu jira nuti sama sitti himu jira. Sitti himu jira an an ammaan telefoona kamiinin nama ajaajaa bo'o. Telefoona telefoona Kam? Kamiinin ijaajaa bo'o an namummaa. Hawarra arabaatiin namaa dawwalu jirta. Hawarra arabaatiin na dawwaltee torba torba irraa sitan ija dawwalu jirta. Ayyee nama san nama san nama. Akkas jedhu. Nama san fedi. Waraanammaa Nama jima san si fedi. godha. Waraanammaa jima si godha. Waraanam jama. Naa hanjamaan takka hin jiru. Hanjamaan takka hin jiru. Waraanam. Hanjamaan takka hin jiru. Maal sin jedhe? Maal inni beektaa? Wanni akkanaa ture hanjama eegumaan taatu hanjamaa. Awwan dubbiin isa waayee. Shawwa gootee. Hin taatu hanjamaa wanni Inni akkanaa. jiman taane naas si gaafa. Hayyi. Amma suddaa kamiin ee jira. Haasawwan ta'in ta'in taphisisaa ta'in maal sin jedhe? Si arabsin maal sin jedhe? Na turuu hojii danda'a. Maali? Andeen kan. Ni beektaa? Namni tokko. Garuu gatii irratti yoo nama gatii sirriitti nama gorsuun ni jirtu nama nama saamtuu irraa siin dhaabbatu siin jiru itti aaru. Ani isaa miti. Ani hin beekne irraa waan akkanaa irraa dhaabbadhu. Dhaabbatu siin jedhe itti aaru. Nan dhaabbadha. Isaa miti. Ani amma inni bakka fadhedha dhufee yoo na cabate waan na cabeetti. Waan fadhannaa naa jedhan. Abbumaan hin jaa. Yaa roosaan nama akkasii miti. Walaa waan fadhannaa naa jedhan. Oh oh. Laa. Walaa. Hin deemin. Waan deemee Walaa waan fadhannaa naa jedhan. Obboleettii si qabna. Walaa hanjamaa kana nan beeku. Hanjamaa gartaa gartaa gartaa. Amma wooma Firaansi jiru. Laa. Faraanis faraanis wallaahi har'a gumarratti hin dhiisa malee wallaahi billaa ilma nama takka akkana jeen baafadhu. Maal sin jedhe? Wallaahi. Gartaa gartaa gartaa. Waan si jedhu hima dure hima dure hima dure isaanis Tokkotti himata. Rabbumarratti hin dhiisa. waan karaan sin jedhu bari. Muujee ularra teessu. Maarree karra teessu. Maarree itti haajama jedhani. Atis amma abbaa manaa yoo isa kanneenee Kannaa sana maal beeka? Jaalannan abbaa fedha maara fedhu Somaalee kaniin fedhe kaniin fedhan inni hafeetin heerumte. kaniin fedhan Hafeetin heerumte. kaniin fedhan Laala. kaniin fedhan Ilmaan eessuma taa'anii kennuutu jira bara. ana beeku Amma amma asitti faayee baangaalee Turkii maarree jira. An hundi heerumta. kaniin fedhan ana beekas. San hunda beeytee moo? Ilmaan nuti eessuma taa'an baay'ee booda aan ajjeesanii gaa. Asichi dhaqee heerumni. Beekta sanii dhaabu. Aan ajjeesanii booda isaan. Masuuta sanii. Egaa karaan karaaniitu. Meeshaan manguddoo biyyaa Ati akkasitti ollaa kanaafis beektaa ishiinis sheeka isaaniiti. Nis manguddoo isaaniiti. Anaatu isaan kan hundi mataa itti qabu jira beektaa. Natti hima kun waan akkana si argina. Mee akkam si godhu haa keessaa ol deebitu mee. Mee dubbadhu ati yeroo. Yaani haa akkam si godhu dubbii san kaayoo dubbachuu dadhabde jeeti bara. Masoo ajjamaatiis immoo waan Qalbiin nama gubaa. waan faraanjeen gaafatu. Yaa faraan maal jaansaa irrumatti isii gadda jennaa beekaami. Ni beekta saayiba kan gaa'ee saayiba Jeeniitiin. shambawwan karaa Viizaa. isa isaan guyyaa boo Isa dhiisaan tun waan biraatti. Isa dhiisaan tun waan biraatti. Laa laa laa. Isa dhiisarra isa dhiisaa tun rooyyaadha. Eh? Rabbis ni araabis obri anke anafni teessan tun ni jejjeetu lukkullaan. Laa laa laa. Mee dhaabbatu takka kuma faraan jeetan. Takkitti faraanii miti. Kalaas ankeetiin jaarii nagaan tattaa. Raadiyoon maal ittisa dubbii barmataa nama raadiyoon maal Yoo akkatti hin dalaganne yoom dalagata Mansuur? Ati yoo bakka tokko kire. Beekaatiin itti dhiise. Eh? Beekaatiin itti dhiise. Maali? Beekaatiin? Ee beekaatiin ati ati guban qabdu akkuma Mansuur achi naannoo hin beektu. Raas yeroo Awwa Mansuur. Siif inni kun fattaala guddaa walii galtanii jiru. Roota. Wanti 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 wanti. Walii galtanii jiru. Awwa Mansuur waliif galtan amma siif. Nagan lakkisu gaaree. Maal walii galu? Walii galuun eessa erga haasawaa jirtanii mee? Inni dalagatu jira haasawaa dalagatu bare. Maal dalagatu? Itti jira. Maal dalagatu? Awwa Mansuur amma gootu nurraa. Intal kottaa beeku. Kottu roota. Oofo siif inni kun waltaa qabda inni beeku. Wallaa wallaahi. Asme as maali waltaa qabu? Ati haasofsiisi niin waraabarratti gartee walii galtanii jirtu. La la la. Annin beeka atis akkuma kiyya beekte jeetin ati hogguu inni waan kana Duubaan gaara nuti dhufee ani tun amma tokko diree ani tun kan dhufee jita roda mana nama darabbii Maanu dhiifta? Lakki isaan isaan maan waraabde jaan ka anaadha kameerati. Ati ati garee akkatti jira jenne. Isin hin beektanii? Maaltu gaafa viidiyoo Isin hin beektanii? Ani gaa obboleessi isa kan dubbatu jira gaama. Viidiyoo Ani maal naan jee. Yaadin irraa adii kaaduma kun asi bira jira. Nurraa Eeqa ayi anaan maal jettan? Masu nurraa. Masu aku Shamboon isuma gartee osoo gartuu Ati ogguun fi as teessu san ati hin argine ogguu inni kaameeraa bira naannoo ati hin argine. Telefoona shaan tokkotu jira. Telefoona shaanii zaman kana didee yoo achi harkisan malee. Amma deejaanuma telefoonni dubbii dabala. Akkam sirraa laaltame. Yaa yaa yaa.